Gootatti malee lali jorroo bosona. Silee lisaboon. Safarsina lali jorroo bosona. Silee lisaboon. Gootatti malee lali jorroo bosona. Silee lisaboon. Safarsina lali jorroo bosona. Silee lisaboon. Woka la lali jorroo bosona. Silee lisaboon. Woka lali jorroo bosona. Silee lisaboon. Sibute jarjarin ballo. Sikoba jarjarin ballo. Woho challa keessa girgoringalla. Woho challa keessa girgoringalla. Girgoringalla. Afarda dama. Girgoringalla. Usitawama. Girgoringalla. Agalahama. Girgoringalla. Girgoringalla. Woho challa keessa girgoringalla. Woho challa keessa girgoringalla. Sibute jarjarin ballo. Sikoba jarjarin ballo. Matarin bal. Sibuta jarjarin bal. Sibute jarjarin bal. Sibute jarjarin bal. Sibuta jarjarin bal. Sibuta jarjarin bal. Sibuta jarjarin bal. Dulle Oromo sinabdada nabdatare. Akkamini akajabanjesa. Nyita debiru sinabdada nabdatare. Akkamini akajabanjesa. Yabbishe sinabdada nabdatare. Akkamini akajabanjesa. Chulle warqitu sinabdada nabdatare. Akkamini sagantaa chaampiyoonaa aadaa marsaa 29ffaa fi agarsiisa feestivaala aadaa 16ffaa biiroon dhimma dargaggoof ispoortii qopheesse kana irratti magaalaa keenya Amboo fi godina Shawaa Lixaa filachuudhaan biiroon dargaggoof ispoortii sagantaa kana qopheessuu isaatiif maqaa uummata godina keenyaa fi magaalaa Ambootiin ulfaadhaa galatoomaa isaanii jechuun barbaada. Aadaan bu'uura waa hundaati. Akkasumas ispoortiin aadaa bu'uura ispoortii ammayyaa ta'uu isaa hubachuudhaan biiroon dhimma dargaggoof ispoortii Oromiyaa xiyyeeffannoo guddaa kennuudhaan hojiin kun akka milkaa'uu fi sadarkaa biyyaa fi addunyaatti guddatee akka dagaaguuf hojii guddaa hojjetaa jira. Kan sagantaa wal dorgommii guyyaa har'aa kunii fi agarsiisni feestivaala har'aa kunis calaqqee fi ibsituu guddina aadaa fi seenaa keenyaati. Gosoota chaampiyoonaa dorgommiiwwan garaagaraa itti gaggeeffaman keessaa kaleessa aadaa Oromoo keessatti kan taphataman kan akka tapha qillee, tapha wal'aansoo, tapha qorboo, guluffii fardaa kanarra ilaalaa oolle kana hunda kan of keessatti hammatee fi akkasumas aadaa nyaataa, aadaa uffataa naannoon keenya qabu agarsiisuudhaa fi akkasumas beeksisuu keessatti gahee olaanaa qaba. Kaayyoon guddaan waltajjii kanaa tokkoffaa irratti walitti dhufeenya godinaalee fi magaalota keenyaa cimsuu, aadaa uffataa, aadaa nyaataa, gola Oromiyaa hundaa fi magaalota keessa jiru agarsiisuu fi akkasumas wal dorgommii ispoortii aadaa sadarkaa garaagaraatti gaggeeffamu irratti ispoortistoota yookaan immoo dorgomtoota ciccimoo filachuudhaaf illee gahee guddaa qaba. Tokkotti kan ce'u utubaa aadaa keenyaati. Agarsiisuu madda gootota Oromoo kumaatamaatis. Kanaafuu wal dorgommiin ispoortii aadaa waltajjii eenyummaa, seenaa fi aadaa isaa waan ibsuuf xiyyeeffannoo addaa itti kennu dhimma kana hordofuu, hoogganuu fi cimsuun barbaachisaadha. Karaa biraan ispoortiin aadaa waardiyaa sirna gadaa ta'uun jaarraa hedduuf tajaajilaa kan ture waan ta'eef akka sirna galateeffannaattis waltajjii ilaalamudha. Dhumarratti guddinni fi misoomni ispoortii aadaaf dorgommiin ispoortii aadaa
ga'ee olaanaa kan gumaachan ispoortota cimoo naannoo bakka bu'anii kan itti calalaman akka ta'u abdii guddaan qabas. Akkasumas turtii dorgommii waliin taasiftan keessatti aadaa wal barsiisuun naamusa ispoortisaa guutuun faayamtanii magaalaa giddu galeessa goototaa fi seena qabeettii taate Amboo keessa yeroo turtanitti bakkeewwan seena qabeessa daawwachaa bashannana ispoortii keessan akka gaggeessan asumarraan dhaamtaa kana fakkaatuu fi shaampiyoonaa ispoortii guutuu Oromiyaa marsaa 29ffaa gaggeeffamaa jiruuf baga nagaan dhuftan, baga nagaan wal agarre jechuu barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa ispoortii aadaadhaaf akkuma ispoortii ammayyaa xiyyeeffannaa addaa kennee hojjechaa jira. Ispoortiin aadaa gama tokkoon aadaa miidhagaa fi hawwataa qabu akka Oromootti qabu akkasumas immoo aadaa seenaa duudhaa godinaalee Oromiyaa keessa jiru walitti fiduudhaan walirraa barachuu, wal beeksisuu akkasumas kunuunsuuf eeguudhaan duudhaan keenya aadaaf eenyummaan keenya daran cimee dhaloota haaraadhaan akka itti fufu waan barbaadamudha. Gama biraatiin ispoortiin aadaa karaa tokkoon qaama keenya cimsuudhaaf dammaqina sammuu fi xiinxala sammuu keenya dabaluudhaan akkuma ispoortii ammayyaa kaanii fayyummaa keenya eeguudhaan jabina qaama keenyaa cimsuudhaan oomishtummaa lammiilee fi saba keenyaa akka guddisuuf faayidaa guddaa kan qabudha. Kana waan ta'eedhaaf gama aadaatiinis faayidaa olaanaa waan qabuudhaaf gama ispoortiidhaanis ciminaaf jabina qaamaaf sammuu waan dabaluudhaaf ispoortii aadaa xiyyeeffannaa addaatti kenninee guddisuudhaaf kan hojjennu ta'a. ኪሎ ሜትር የታላቁ ሩጫ ፕሮግራም ተሳትፈን በደማቅ ሁኔታ አክብረን እሱን አጠናቀን ሳንጨርስ አሁን ደግሞ ዛሬ ከሰዓት በአምቦ ከተማ ላይ እንዲህ አይነት ባህላዊ የስፖርት ፌስቲቫል ተዘጋጅቶ ኦሮሚያን በትንሹ እዚሁ ሙሉ በሙሉ ማየት የሚያስችል ፕሮግራም እጅግ በጣም ደማቅ የኦሮሚያን የተለያዩ አካባቢዎች ባህል ያሳየ የኦሮሚያን አንድነት ያሳየ የኦሮሚያን ትልቅነት ያስመሰከረ ፕሮግራም ላይ ተገኝቼ እንዲህ ቁሜ እናንተ ፊት በመገኘቴ እጅግ በጣም ደስ ብሎኛል። አመሰግናለሁ። እንደዚህ አይነት ባህሎች በሌሎች የሀገራችን አካባቢዎች መለመድ ያለባቸው ባህላችን ለማስተዋወቅ እርስ በራሳችን ለመተዋወቅ አንድነታችን ለማጠናከር እንድንተዋወቅና እንድንማማር የሚያደርጉ ስለሆነ ይህንን ደማቅ ፕሮግራም ላዘጋጃችሁ ይህንን ደማቅ ፕሮግራም በዚህ መልኩ እንዲሆን ላበቃችሁ ሁሉ ምስጋናዬ የላቀ ነው።